Ashama harka fuuni kabajamtoota hordoftoota Oromo Multimedia Production. Bakka jirtanitti salaamanna kan jeesin biraa go'u isin jecha arras gaa akkuma beekamutti sagantaa nagaa fadhu honoo qabadhee isin dhufee jira. Salaamtaan teenyatan onni rabuqqaate bakka isin jirtanitti isin biraa geessuun dhoqeessanuu Oromo Multimedia fi haala taataan gaa sabiskiraayib godhaa gama sagantaa dabaruuf deemna. Keessummaan keenya kan arraan tanaa akkuma beekamu Instagram irratti namoota adda addaa fiduudhaan interviyuu godhuudhaan kan beekamu Abde show qabadhee isin dhufee jira. Abde showfis gaafiin takka takka hawaasa irraa isaaf dhaattee jirti. Innillee gaafii tana deebisuudhaaf asitti argamee jira. Mee Abdiin gaafii tana akkamitti deebisa kan waliin ilaalu ta'a. Nufaana turaa Asmaaniin gama Abdiin dabarsa. Abdii waliin turtii gaarii. Dubartii machaaraa tan kaayiroo jiraattu fuudhiyoo siin jaan tan fuutaa. Warra interviyuu goote keessaa kan haalaan sitti tole eenyu? Dubartii takka qaadhimattee fuudhuuf kuma 100 gabbara yoo si gaafatan ni fuutamoo ni dhiiftaa dhagaafiin? Waan warra laayivii afeertu kana akkamitti argachuu dandeessaa? Jaalallee ni qabdaa? Jireenya ilma namaa maaltu guutuu godha jettee yaaddaa? Asalaamu alaykum waraamatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaaf hordoftoota Oromo Multimedia hundi keessanuu akkamitti naaf jirtan? Arraan tana Oromo Multimedia gaafilee takka takka naaf dhiyeessee jira. Gaafilee hordoftoonni isaa gaafateenii. So gaafilee tana egaa taniin deebisus ni qabaa, tana dhibdus ni jirti. Saniifuu mee hanga xumura qophii keenyaatti Oromo Multimedia wajjin waliin turaa isin jenna. Gaafiin duraa maqaa kee guutuu eenyu jedhamaa? Maqaan kee guutuun Abdullaa, Sheek Amiin, Sheek Seyid, Sheek Ahmad, Sheek itti fufaa hanga akaakootti isiniif gaa. Eessatti dhalattee guddattee amma eessa jiraattaa jetti gaafiin lammaffaan? Ani godina Harargee lixaa aanaa daaroo labu magaalaa Machaarattiin dhaladdee ichumattiin guddaddee ammaaf immoo Keeniyaa magaalaa Naayiroobiin jiraadhaa. Gaafii afuraffaan warra laayivii afeertu kana akkamitti argachuu dandeessaa jetti? Warra laayivii afeeru kaniin namarraan arkadhuus ni jiraa. Kaniin deemee dubbisuus kontaaktii godhuus ni jiraa. Kafaloora walitti qabnuus gama saniin argachuu ni danda'a. Dubartii takka qaadhimattee fuudhuuf kuma 100 gabbara yoo si gaafatan ni fuutamoo ni dhiiftaa dhagaafiin? Dubartii takka qaadhimattee fuudhuuf gabbara kuma 100 yoo na gaafatan, gabbarri kumni 100 ishiirraa waan na daangessu natti hin fakkaatu. Saniifuu nin fuudhaa jechuudha. Okay. Paastaa guyyaa eebba keetii nyaattan sun soogidda ni qabamoo akkanumatti godhameedha? Soogidda hin qabu. Paastaa dorgommiif qophaa'e waan ta'eef soogidda ni qaba. Hin beeku, hin qammasne. Kanuma warra dorgomme saniin isiniif gaafadha san. Okay. Gaafiin torbaffaan ati bareedaa kana dubartii jaalalaa sirraa qabamte beekanii taatii? Dubartii jaalalaa narraa qabamte meeqanii taatii aan deebisuu hin beeku yookiin hin danda'u? Maaliif hin beektu gaa nama si jaalatu? Atis nama ati jaalattu sun hanqa itti himattu hin beektu? Saniifuu gaafiin tiyya hin beekudha waan amma na gaafatte kana. Sahaabota rasuulaa keessaa eenyu akkaan dinqisiifattaa? Sahaabota rasuulaa keessaa namni akkaan dinqisiifadhuwan Khaalid bin Waliid radiyallahu anhu ardaa? Hedduun dinqisiifadhaa. Nama onnee sahaabaa onnee akkaan qabduufi sahaabaa lola hunda deemtee lola mootee galte keessaa dhiira caaltu Khaalid bin Waliid namaan hedduu jaaladhuufi hedduu dinqisiifadhu sahaabatu rasuul sallallahu alayhi wa sallam. Isaan jaaladhaafi dinqisiifadhaa. Namni hundi maaliif si jaalata? Iqitiin isaa maali? Namni yoo ati jaalatte si jaalataa? Laakiin gaa hin beeku nama hanqana jaalatu waan inni nama jaaladhuuf na fakkaata iccitiin isaadha. Namni hundi gaafiin itti aanu jireenya ilma namaa maaltu guutuu godha jettee yaaddaa? Imaana yoo qabaatte yookiin imaana keessatti immoo salaata yoo qabaatte jireenyi ilma namaa sun guutuudha. Rabbi wajjin rileeshinii kan ka'e walitti wal qunnamaan maamma yoo katoote? Okay. Warra interviyuu goote keessaa kan haalaan sitti tole eenyu? Warra interviyuu godhe keessaa haalaan natti tole haalaan na qabalchiise leensaa mucayyoo kaayiroo jiraattu san hedduu na qabalchiiste warra interviyuu godhe keessaa. So ishiidha. Oromummaan siif maali yoo jette egaa oromummaa ittiin dhaladhe wanni takka wanni narraa jijjiiru hin jiru. Maaliif sanyii itti dhalatte beektaa?
wanneti irraas daangessu rasuulullaahi sallallaahu alayhi wasallam qureyshii keessa dhalatee shanyiin isaa qureyshii gaafa qureyshiin itti qaatu immoo yaa rabbi qureyshii tana akkana godhi jee hin arrabsiine yookiin immoo hin abaarre maalif qureyshuma tana keessaa namni gaggaariin naa dhufaa jeeti anifuu oromummaan anaaf waan hundaa amantii xiyyaatu immoo hunda dursaa amantii xiyyatti aanee oromummaan xiyyaa hundanaa dursiti jechuudha. Okay gaafiin itti aantu jaalallee ni qabdaa mallattoo gaafii amma booda gaafii akkanaa naman gaafatinaa bakka jaalallee ni qabdaa jettan tana ogu keessan irra dabraa isinitti baratin okay mudannoo hin daganne nuuf himii mudannoon hin daganne taniin isin himu tamiin isin himu mudannoo hin daganne okay tanuma naayiroobitiin isin himaa naayiroobii yeroon dura dhufu. Kaateenaa kan hin takkaa ijaan arkee hin beekne kaateenaan asii fi asiin as seenee poolisoota irraa poolisiin asiidhaa namni kaateenaa ittiin qaamin hin jiru naayiroobii yoo dhuftu ta'e kanii fi mudannoon sani gaafsan miilli osoo akkana na ta'uutiin gala miilaaf harki hedduun holladhee. Okay gaafiin 15ffaan dubartii machaaraa tan kaayiroo jiraattu fuudhiyoo siin jaan tan fuutaa dubartii machaaraa tan kaayiroo jiraattu fuudhiyoo naan jaan tanin fuudhumo. Mbeeku akkasitti gaalamkaan dubartii machaaraa jirtu tan kaayiroo jiraattu fuudhiyoo siin jaan eenyu fuutaadha. Dubartii nan fuudhu rabbuma beekaa an akkana jee achiin kaayenne dubartii machaaraa tan biyya biraa jirtu duraan akkuma obboleeyyoon keessatti laalaa sanifuu allahu alam taniin fuudhu. Okay dargaggoo akka keetiitiif maal dhaamta dargaggoo akka xiyyaatiif salaatan dhaamaaf salaata akka hin dhiisne hadaraa hadaraa. Waan feetanitti yoo jiraattan salaata rabbiin dhiisinaa ibaadaa teessaniin dhiisinaa rabbirraa hin fagaatinaa amma amma rabbii keessa yaadaddaa danda'amaaf. Dhaabbata Oroo Multimiidiyaa foo maal dhaamta itti gaafiin dhumaa? Dhaabbata Oroo Multimiidiyaadhaa jabaadhaan isin hin jaa namootan Oromoon qabdu jajjabaa miidiyaa keessan irratti dhiyeessitanii gaafii akkanaa gaggaafachuun keessan haala waan gaariidhaa hedduu galatoomaa ulfaadhaa akkanumatti itti ufaadhaa amtullee isin cinaa jirraa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Egaa abdii keenya atileen galatoomii dhaamsa Oromoo Multimiidiyaadhaaf dhaamtee hedduu suuraa fudhannee jirra. Atileen nuuf galatoomii jecha horii bulisiin jecha gamanumaan daawwattoota keenya sagantaan yoo haa'u turtiin abdii show waliin goone kana fakkaata. Keessummaa biraatiin hanga walitti deebinutti nagee keessanaa turaa siiniin jecha horaa bula.